akkam jirtu daawwattoota keenya prime media irraa sagantaan haala yeroo eegalee jira sagantaan haala yeroo harraa mootummaan federaalaa naannoo tigraay tolaantummaa seeraa kabachiisuuf jalqabee irratti xiyyeeffata keessummaan keenya gargaaraa piroofeesara shimallis haayiluu jedhamu gargaaraa piroofeesara saayinsii siyaasaati waamicha keenya kabajdanii istuudiyoo keenyatti waan argamtaniif hedduu sin galateeffanna baganagaa nuftan tole akkuma walii galaatti kan jalqabaa kan goonu mootummaan federaalaa naannoo tigraayitti olaantummaa seeraa kabachiisuuf fudhateetti fufeetti jira yeroo ammaas aangawoota olaanoo garee adda bilisa baasaa uummata tigraay irratti tarkaanfiin fudhatamaa jiru itti fufeetti jira akkuma walii galaattu tarkaanfiin olaantummaa seeraa mootummaa federaalaatiin fudhatamaa jiru kana akkamitti ilaaltu Akkuma yeroo garaagaraatti miidiyaa garaagaraatiinis ka'aa ture mootummaan federaalaa garee murna adda bilisa baasaa uummata Tigraay keessa jiran irratti tarkaanfii olaantummaa seeraa fudhataa jiraadha. Kun maaliif yeroo garaagaraa baay'ee haasofsiisaa ture tarkaanfii seeraa kabachiisuutimoo waraanamoo waraana olii oliiniitimoo waan jedhamu ka'aa ture. Kanaafuu dudduubbisaa haga tokko kaasnee yoo dabarre gaariidha yaada. Biyya tokko keessatti mootummaa wanti jedhamu yookaan biyya wanti jedhamu kan barbaachiseef essensi barbaachisummaa isaa inni jalqabaa mootummaan birmadummaa biyya tokkoo saba tokkoo eeguudhaafi. Birmadummaa saba tokkoo eegu jechuun biyya tokkoo eegu jechuun maal jechuudha? Uummata bulchusan humna alaatirraas ta'ee humna keessaa jeequ irraa eeguun dirqama qaba. Kanaaf mootummaan biyya tokko keessa jiru addunyaa kanarratti dhaabbilee jiran keessaa mootummaan yookaan immoo biyyi qaama monopolii of force jedhamu yookaan immoo humna olaantummaadhaan hoggana. Mootummaadhaan ola an jiru humna fayyadamee waan tokko gochuu hin qabu jechuudha. Kanaafuu biyya san keessa humni garaagaraa murnaanis gurmaayaa ta'u akka nama dhuunfaatti sosochii yoo eegale mootummaan tarkaanfii seeraa fudhachuu dirqama isaati jechuudha. Kanaafuu murna adda bilisa baasaa uummata Tigraay kanas yoo ilaalle. Akkuma hundi keenya beeknu raayyaa ittisa biyyaati irratti tarkaanfii fudhatan. Tarkaanfii fudhachuu qofa osoo hin taane miidiyaatti ba'anii diimoobilaayizii goonerra. Keessattuu humna jabaa raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa kan ta'e naannoo kaabaa jiru diimoobilaayizii goonerra bittinneessineerra. Kana jechuun birmadummaa biyya tokkoo bittinneessu jechuudha. Kanaafuu mootummaa yeroo sanatti tarkaanfii seeraa fudhatee gara seeratti deebisuu qaba jechuudha. Kanaaf adeemsi jiru kana jechuudha kun dirqama mootummaati yookaan mirga qofa osoo hin taane mootummaan kana gochuun dirqama isaa bahaa akka jirudha. Dirqama bahaa jiru kana keessattis adeemsa gammaatti argaa jirru gareen kun murna ta'uu isaanii ifatti baheera. Akka horoolli garaagaraa walitti bu'iinsa walii waliiniiti waraana Tigraay fi federaalaatti kan jedhamu sirrii akka hin taanee fi murna. Tigraay keessatti biqilan qofa osoo hin taane murna adda bilisa baasaa uummata Tigraay keessatti dhaabbicha keessattu dhaaba muruu akka kan buunee fi dhaaba keessatti kan biqilan murna olaantummaadhaan uummata ekspiloota gochuudhaaf qophaa'e akka ta'e tarkaanfii fudhatamaa deemee fi akka isaan uummata irraa adda ba'anii jiran murna ta'uu isaanii haala ammatti isaan tarkaanfii irratti fudhatameen wareegamaa jiran haalitti amma isaan harka kennaa jiran kaawwan isaaniis raayyaa ittisa biyyaatiin. To'annaa jala oolaa jiran isatti ibsaa jira jechuudha. Kanaafuu tarkaanfii sun tarkaanfii seera kabachiisu ta'uusaa ifatti ba'aa jira. Tarkaanfii sirrii ta'ee jira jechuudha. Mul'ata jechuudha. Adeemsicha keessatti wanti ilaalamuu qabaa jiraa laata? Seera kabachiisu jechuun adeemsi seera kabachiisu keessatti mootummaan the least cost fudhachuu qaba. Adeemsa deemu keessatti dinagdee siyaasa biyyattii lubbuu namaa kamitti irrattu gaagaramni gahamu xiqqaa akka ta'u. Bakka dhukaasni jirutti gaagaramni hin jiru lubbuun namaa hin badu qabeenyi hin badu jechuun hin danda'amu. Garuu mootummaan yeroo kana tarkaanfii kana fudhatu lubbuu namaa miidhuu hin qabu. Ajeenyi poolisiin caasaan humna waraanaa isaan ijaaramu akkasii naamun isaaniis akkasii. Naamun isaanii nama yakka godhe lubbuu hin qabee seeratti dhiyeessudha. Namni sun garuu lubbuudhaan of kennuuti ofii of balleessi. Yookaan immoo tarkaanfii nama miraa miidhu keessa oogale tarkaanfii fudhachuun dirqama isaati jechuudha. Adeemsa amma jiru baay'een isaa kana. Yeroo baay'ee ibsa mootummaarraa akka arginee fi adeemsa adda addaatti akka argine qaamonni kun yeroo adda addaa kennuufidhaan. Yeroo mana keessatti harka kennuu akka qaban. Yeroo mana keessatti harka kennaa to'atamtaniirtu bakka jirtan bakka kana jirtan akka argineerraa.
rakenna dami ya isarra darbani bala gudda kan gesin kenya fakuma yero dadda targin kabinya dadda gubani darbu na mota dadda lubbu basani darbu kanafu lubbu brade bisudaf motuma lubbu na mota baye basudaf lubbu na motoko oregem su dirqa masat dirqa motuma taitu kanafu adem samajiru hala kana amuma yoraltan kales yero dadbe na mota qabaman namoni tarkan fidat fudata mejira namonna fan tuwatam tanirtu ameyru kanatit kotta torka kenna chaneyru sanota ubate motuman monopoly of force qabannira serifi namuz miyette kaba yemo fit herbi yetti fi serbi yetti bifayemun tarkafu fudate lubuna motabra gagama kessa dinagide biyetti gagama kessa basun irqama saati yechu kanafu adim sa sera kabachisu gezet lubun mba qabeñi sa sabunjirata garu list cost yohnemo bala hamarra titqa an tikesu dan bala titqan gani bala gudda ambesaachu namotuma adim sa kanatu titimani eka tarkanfi itti anu mal tawqabam nanichatti tajajila hawasuma buurale misoma akuma jalqaba kasni kember beda anjuru devisani jarun jalqaba metichira akmo legalatumo gafilen mirganamoma qamule garagaratinin kau kannen devisudaf tarkanfi itti anu mal tawqabaj ee amma wanni guddaan seena siyaasa biyya keenya keessattis irraa baratamuu qabuu fi xiyyeeffannoo guddaa qabu kan rakkoon tokko biyya tokko keessatti okay adeemsa sadii qaba. Adeemsa jalqabaa rakkoon kun ka'eetoo balaa guddaa osoo hin geessisin dhaabuu danda'u. Preventive waan jedhamu jechuudha. Fakkeenyaaf gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay keessa jiran kun sosochii eeggaa jalqaban gara rakkoo kana guddaa kanatti otoo seeniin dhaabsisuu otoo danda'ame. Isa jalqabaati inni sun hin danda'amu. Inni lammaffaan garee fincilee akkasitti ka'e kana seera kabachiisuun gara seeratti otoonnaa seeraa jala oolchuudha. Ammaan godhamaa jiru jechuudha. Inni sadaffaa fi baay'ee barbaachisaan gara fuulduraattis uummata Tigraayiifis uummata Itoophiyaatiifis barbaachisaa kan ta'u deebisanii ijaaruudha. Garee kana barbaadeessuun dhimma tokko dimokiraasii biyya kana keessatti diriirsuudhaaf uummata Tigraayis akka uummata Itoophiyaatti abbaa barbaade filatee garee tokko qofa osoo hin taane garee barbaade filatee siyaasa barbaade akka hordofuuf gareen kun baduun furmaata tokko. Furmaanni inni guddaan biraa garuu sirna diriirsuudha isaaniif. Wanta akkuma ammaati kaastee dhaabbileen barnootaa, dhaabbileen fayyaa, dhaabbileen humna ibsaallee bakka tokko tokkotti bakkeen qubannaa xiyyaarallee. Barbaadaniiru inni kun deebi'ee ijaaruu qaba jechuudha. Walumaa galatti reekoonistiraakshin waan jedhu deebisanii ijaaruu kan jedhamu kun saayikoolojikaali. Waanuma saayikoolojummaa uummataallee gareen kun hoggoota baay'eedhaaf uummata biyya kanaatirraa adda baasee ni hoo hin jiraannis hin dhumtu, ni hoo hin jiraannis ifituu, ni hoo hin jiraanne akkas ta'u kan jedhu saayikooloojii namaa keessatti kuni irra deebi'amee ijaaramuu qaba. Akka isa ijaarri kun hoo hin jiraanne uummanni Tigraay kana caalaa akka jiraachuu danda'u. Ekolojikaali rebuildi waan godhamu hojjetamu qaba. Gargaarsi humanitiriyaan waan jennu kun amma bifa garaagaraatiin miidiyaarraa akka dhageenyu gara sidii amara kana caalaa uummanni kun gargaaramu qaba. Maaliif achitti uummanni kun isaan da'eeffataniiti. Mana amantaa isaanii da'eeffatanii, mana barnootaa da'eeffatanii achii ogaa ba'an immoo barbadeessanii kan deeman waan ta'eef isa kana uummata kana saayikoolojikaali, ikoonoomikaali, siyaasaan, deeggarsa humna namummaatiin gama hundaanu gargaaruu barbaachisaa jechuudha. Kanarratti xiyyeeffannoo gochuun barbaachisaa. Keessattuu sirna ijaaruu TPLF kan barbaadeessees kan balleessees biyya kanas gaagama keessa akka buustu kan taasise sirni waan hin jirreef sirna hin ijaarne isaan garee ofiitti ijaarratanii uummanni Tigraayis kanaaf balaa ta'u tokko. Kanaafuu uummata kanaa ammas sirna ijaaruu sirna uummanni keessatti of ilaalu deebisanii achitti ijaaruun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Inni kan biraa tarkaanfiin fudhatame kun akka gaanfa Afrikaattis ta'e akka biyyaattis hiika maalii qabaa? Akkuma beekamu waggoota 27 oliif gadi fageenyaan olaantummaa qabatee uummata biyyattii keessattuu gaa miidhaan gidiraan hedduu ga'aa ture waan ta'eef uummata garaagaraa irratti sabaaf sablammoonni hedduun garee kanaan miidhamuu isaanii kaasu qabeenyaan lafaan waan akkasii inkaa
kanaf akka biyyaattu maal jechuudha akka gaanfa afrikaatti siika maalii qabaata gareen kun har'a tarkaanfiin itti fudhatame olaantummaa seeraa kabachiisuuf adeemsi taasifamaa jiru imeeji yookiin fakkii maalii kenna? Kanarra wantoota baay'ee implikeeshinii yookaan immoo wanta irraa baratamu hedduutu jira. Inni jalqabaa seenarraa barachuun dadhabuun maal akka fidu sirriitti irraa baranna jechuudha. Seenarraa barachuu dhabuun balaa akkamii keessa akka nama buusu ifatti nu agarsiisa. Warri adda bilisa baasaa uummata Tigraay keessa jiran garee muuluu hunda isaatii jechuu waan hin dandeenyeef gareen achi keessatti of ijaare kun seenarraa barachuu hin dandeenye. Seenaan biyya kanaa gadi taa'anii ilaalan anuma hamma jarri kun keessa darbe kan agarsiisa. Baroota Ayilasillaasee irraa hojii jalqabnee Ayilasillaasee Rijiyyaasuu buusanii Ayilasillaasee baasuudhaaf biyya keenya keessatti nama hamma hin jedhamne jiru. Waraana 11 oltu gaggeeffame biyya kana keessatti. Baay'insaa naannoo Walloo Shawaa irratti gaggeeffame, Walloo Garratti gaggeeffame, Harar irratti naannoo waraana 2 irratti gaggeeffame. Isaan kana keessa waraana takka qofa irratti bichaa sagalee irratti uummata kumaatamaa lakkaa'antu. Kana godhee Ayilasillaaseen aangootti dhufe biyya kana deebi'ee ijaaruu hin dandeenye. Akka barbaadamutti qindeessee biyya kanaa waggoota 45 ol bulchee aangoo bifa barbaachisuun gaggeessuu hin dandeenye, gadhiisuu hin dandeenye. Amma umurii isaanii guutuu achirra taa'anii dhumarratti garuu warruma waraana isaa keessatti ba'aniin dargifaadhaan akka hin taanetti du'anii jechuudha. Seenaa isaanii irraa hin baranne jechuudha. Dargin seenaa isaanii irraa barachuu dadhabe. Seenaa isaanii irraa barachuu dadhabee Ayilasillaasee ajjeesee jeneraalota Ayilasillaasee baay'ee isaanii fixee ofiisaas deebi'ee beektota biyya kanaa muuluu fixee dhumarratti tipeellaffii waan isaan godhan. Tipeellaffiin dargii akkasitti balleessee aangawoota dargii meeqa hidhee uummata biyya kanaa beektota biyya kanaa kaan ari'ee kaan balleessee biyya kana ijaaruu hin dandeenye. Qabeenya biyya kanaa hundaaf harkatti galfatee deebi'ee ammas daggalmatti deebi'ee jechuudha. Kanaafuu seenaa irraa barachuu dadhabuun seenaa irra deebinee akka hojii nu taasisa jechuudha. Kun isa tokko. Inni lammaffaan institushinii ijaaruu dadhabuu isaaniiti. Tipeellaffiin uummata Tigraayiif qabsoofneedhaanii maqaa uummata Tigraayiin socho'anii dhaabbata siyaasaa dhaabanii fudhataniitu deebi'anii daggalmatti dhaabichas ajjeesanii ofiifiinsi du'an. Dargaggoota Tigraay bakka buusuu hin dandeenye. Warruma daggala taa'ee dhaaba kana dhaabee gara Finfinnee dhufetu deebi'ee dhaaba kana fudhatee deebi'ee daggalatti dhume. Kaan isaanii ajjeefamanii kaan isaanii mana sirreessatti galanii dhaabicha bittinneessan jechuudha. Kanaafuu dhaabbata dhaabuu dadhabuun biyya tokko keessatti aangoo biyyaallee argattu biyyaallee akka bulchitu si kennamu deebiteetu sanumatti deebita jechuudha. Waggaa 30 booda waggaa 40 booda deebi'anii itti madagalatti deebi'an. Waggaa 30-27 biyya kana gabulchanii booda deebi'anii itti madagalatti deebi'an. Dhaabbata dhaabuu hin dandeenye jechuudha. Inni sadaffaan quufni waan nama godhullee irraa baratta. Akka siyaasaatti akka nama dhuunfatti miti. Akkuma gareettuu akka namoonni biyya bulchuu of eeggannoo akka barbaadu. Aangoon hundi waggaa isaa harkatti dhufe. Qabeenyi hundi harka kee waggaa gahe akkamitti akka manage gochuu barbaachisu. Uummanni kun yoo ilaaltan baroota 2008-2009 keessa biyya kana keessa namoota jiran hunda fixanii kaan hidhanii namni dubbatu miidiyaarraa namni haasawu namni hoogganuu isaan bichaa ta'ee biyya kana keessatti nu bichaatu jira gareessan jechuudha. Gareessan nu bichaatu jira maan hongootanii kaaniin seexana jedhanii kaaniin likkiitti si galchinanii quufni bakka dhaquun dhabe jechuudha. Inni kun oguma Finfinnee dhagarama qaliillee deemanii sanuma ta'e. Kanaafuu inni kunillee isarraa baratama jechuudha. Yeroo kanarraa. Inni biraa amalli gorillaa faayitariillee isarraa baratama. Gorillaa faayitarii yookaan immoo ripheelolaan mootummaa hoota rakkoo akkamii akka uumullee irraa baratama. Ripheelolaan amalli ripheelolaa maalii? Ripheeti lola. Rukutuudha. Ajjeesudha. Barbadeessudha amalli isaa. Inni kun duubatti deebi'ee biyya bulchuudhaaf governance waan jennu kunimmoo biyya bulchuun immoo naamusa barbaada, obsa barbaada, du'a hir'isuu barbaada, ijaarsa barbaada, balleessuu miti. Kanaafuu riphee lolaan amma fedhillee masaraa mootummaa seenu amma akka amalli isaa isaan rakkisu isaanirraa baratte. Waggaa 27 booda duubatti deebi'anii dippiloomaasii biyya kanaa hoogganaa turanii dinagdee biyya kanaa hoogganaa turanii mootummaa uummata miliyoona 100 ol hoogganaa turanii duubatti deebi'anii amalli amala gorillaa faayitarii caakkatti galanii waashaa keessa seenanii
Ugatan kasir robot, amal gorilla fighter, halasal batting get this amal sunis and get isusana, tisi, gorilla fighter, be yet a couple should have, rally warget, a quakamia cafe do dando, sign rubber and a colleague at Tigaru, ila major chemical. Siasa Jacinia TV, Siasa Gamf Africa, you know, brand name, what major good dagger. Malifi, a quandras injury, Garion Kuni, Ugadi Demitor, Babiakan Ugato at Anituran. Yeturki kurkuda biyana gaanfa Afrika ratti akadumiya tidirisani turan midiu maafi holola ero darbekana hoobattan mirgad alama keesan ujetun yeturki dirisan diplomasiya dunya kana ratti yeturki dirisan yeturki jallata samafa yenukan bifakara garatin gama smugglingitin mishali warana dadabarsutin daldala mishali padal tagaragara wajini nisoko gudda onno fabrika ratti gan fabrika ratti yarani nitorkin kuni gan fabrika socho su danda kana kan digermo misha rana yarannira misha rana gama sira alati bi kana galchu dandenya qashi gurgudda bi alati kosaniru kana fu gan fabrika akamotuma tibulchu dadam gama biratin nitorki qamnun bi gan fabrika kana Go to buy it, Afaka Bandit, Arkina Gachine, destabilize good student, Gandir, Elacha Turek, Kanafu, Naturkin, Garekana Kesa Ture, Ganfa Africati, Yarsa Democracy, Aka Globalization Itimo, Yarsa Wolini, Gafa Africa, Gabatuk, Siasa Confederation Yoli, Ijaru Keset, Huda Gudda Anture, Siasa Bijakanaste. Siyaasni gaaf Afrika gara demokraasii takka deemuuf hidhaa tokko turraa bahe. Maaliif gareen kun duraa kan sii kaase demokraasii wajjin waliin baru waliif beeku hin danda'u. Gorillaa faayitarii ta'anii biyya bulchaniillee amalli sun gadhiisuu har'a deddeebi. Dhaaba isaanii keessattillee ijaaranii nama waggaa 40 waggaa 50 keessatti nama bakka buusu warri hin dandeenye biyya kana keessatti demokraasii ijaaruu hin danda'a. Kanaaf fuudhaa demokraasii jechuudha. Fuudhaa guddaan qabeenya biyya kanaa saamee demokraasii hudhee qabu. Biyya kanarraa ugaa ka'u gaanfa Afrikaas nagaa argattee jira. Maaliif waa lamaaf tokkoffaa Itoophiyaan biyya guddoodha. Biyya dimokiraasii ijaarrachuu dandeenyaan biyya nagaa taanaan gaafa Afrikaa nagaa gochuu dandeechi. Lammaffaa gareen kun Itoorkiisaa Itoorkii dabaasaa gaanfa Afrikaa irratti diriirsee waan jiruuf Afrikaa nagaa akka hin taane waan goruuf gaanfa Afrikaa fi siyaasa Itoophiyaatiif meejii guddaa qaba jechuudha. Ummati chafo akamitti bisama gama ummati chaati ummatni nanno tigray gareen kun achirra fun qolchamu nisa faida guddan jalqaba ummata tigray gareen kun debine kuma kaasa turre gareen kun gare namota murasaati okanmo sadarka maatit gare ilallamu sadarka maatit gare kun daifi ne turki garagaraati warqindan ri gurgudda biya kana sadarkaa nama dhuunfatetti qabatamuu hin dandeenye guuranii biyya alaatti fi biyya keessatti qabeenya gurguddaa ijaaranii maqaa kanaan ijaaran garuu maqaa uummata Tigraayiin. Kanaafuu gareen kun qabeenya saamee nama ajjeesee uummata Itoophiyaa baay'ee hojjete. Akka waliigalaatti garuu seenaa keessatti yeroo dheeraadhaaf uummata Tigraay akka waliin jennetti ajjeesanii deeman. Tokkoffaa ajjeesuudhaaf yaalan uummanni Tigraay san keessaa amma bilisa ba'aa jira. Kan godhani tokkoffaa maqaa uummata Tigraayiin uummanni Tigraay uummata biyya kanaa irraa adda ba'ee uummata fayyadame uummata hundarra fooyya'aa ta'e biyya kana yeroo dheeraadhaaf uummata bulchu jedhanii olola garaagaraa oofuudhaan uummanni Tigraay muraasni akka togongoru uummata biyya kanaa irraas illee akka adda ba'an yaalii gurguddaa gaggeessa. Uummanni Tigraay uummata biyya kanaa fuulduratti akka jibbamuuf yaalii gurguddaa gaggeessa. Lammaffaa uummanni Tigraay yeroo garaagaraatti uummanni biyya kanaa mormii garaagaraa yeroo dhageessisee bifa garaagaraatiin waa'ee mirga isaa gaafachuu akka hin dandeenye ukkaamsanii qaban. Maaliif akkuma yeroo darbe argina meeshaalee gurguddaa biyya kana jiru achi jiraa sanitti fayyadamanii dhuskaadhaan mootummaan hin beekne akkuma miidiyaadhaan argaa turre mootummaan federaalaa kan hin beekne garaagaraatti meeshaalee gurguddaa meeshaalee waraanaa olkaanii turanii meeshaa kana fayyadamuun bifa adda addaa fayyadamuun uummata kana ukkaamsanii qabatanii turan jechuudha. Akka namaatti mirga isaanii akka hin gaafanne dhorkanii jechuudha. Sadaffaan diinagdee isaanii uummata Tigraay irratti humaan hojii hin kaasofne
ofisaaniti meeshaa qabeenya gurguddaa tigraay keessatti qabeenya gurguddaa finfinnee irratti qabeenya gurguddaa biyya alaatitti fooggaa gurguddaa ijaaruudhaan baankii gurguddaa keessatti qarshii lafa kaa'achuudhaan of ijaaranii uummanni tigraay garuu homaa osoo hin qabaatiin garuu akka qabaatetti namuu akka isaan dhageenye godhanii lafa kaa'anii jiru. Kanaafuu gara fuulduraatti kuni uummata tigraay bilisummaa guddaadha. Paartii barbaade wajjiniin dasaa sagalee isaa dhageessifatee uummata Itoophiyaa waliin osoo waliin caalin osoo gadi olis hin ta'in uummata Itoophiyaa wajjin wal qixa sadarkaa diinagdeettis sadarkaa hawaasummaattis sadarkaa siyaasaattis akka hirmaatu karba namaa jedhee yaada. Uummanni Tigraayis keessattuu hayyoonni Tigraay jara kanaa ala jiran dhimma kanarratti xiyyeeffatanii uummanni Tigraay kana booda uummata Itoophiyaa wajjin wal qixa diinagdee hawaasummaa siyaasa isaa hirmaatee qooddatee akka jiraatu irratti hojjetamuu qaba yaada. Kana dirqama guddaa qabu hayyoonni Tigraay irra jiran mootummaan federaalaas kana deebisee bifa kanaan ijaaruu qabaadha. Kanaaf akka waliigalaatti isaa olaalle uummata Tigraayiif bilisummaa guddaadha kun. Gareen murni gurmooftee waa'ee ofiitiif hojjetu uummata kamiin uummata Tigraay bichaadha miti. Murni qindaa'ee socho'u maatii fi wal beekumsaan qindaa'u saba kamuu biyya kamuu eessan ga'uu danda'u. Akkuma amma arginu waggoota muraasa biyya bulchuu danda'a, waggoota muraasa uummata mobilaayizii gochuu danda'a, waggoota muraasa waa gochuu danda'a. Ansanirra darbe garuu uummata fayyaduu danda'u. Uummata kan fayyadu sirna. Sirna diriirsuu, mootummaa diriirsuu, sirna dinagdee diriirsuudha malee murni uummata waan hin fayyadneef TPLF irraa uummanni biraas hin barataa. Uummanni Tigraay garuu murna akkanaa qa'ee isaaniitii baasuu danda'u bilisummaa guddaadha jechuudha. Tole. Hawaasni biyyattii keessa jiru xiinsammuunsaa kamitti ijaaramuu qabaa? Kan naannoon Tigraayis uummata kaaniif ilaalcha qabu sanarratti walitti dhufeenya uummataa tokkummaa biyyattii ijaaruu keessatti beektonnis ta'anii mootummaan maal hojjechuu qaba? Akkuma ati kaaste TPLF'n murna. Murni xiqqoon immoo biyya tokko mootummaa akka Itoophiyaa guddaa kana bulchuudhaaf tooftaa garaagaraa barbaada. Dimokiraasiidhaan bulchuu hin danda'u murni. Murni akkanaa olaantummaa fudhachuu hin danda'u dimokiraasii keessatti. Dimokiraasiin bulchiinsa uummataati. Uummanni akka bal'ina isaatitti, akka qabeenya isaatitti hirmaatee wal bulcha. Murni akka TPLF immoo olaantummaa fudhachuu hin danda'u dimokiraasii keessatti jechuudha. Kanaafuu tooftaan isaan fayyadamaa turan tooftaa dimokiraasiidhaan wal dhiitu. Inni guddaan isaan fayyadamaa turan walitti buusanii gidduudha jiraachuudha. Yeroo hunda walitti buustee isa gidduutti ati immoo araara garaagaraa gaggeessuudhaan jiraachuu. Isa kana akka guddaa instrumentii guddaatti fudhatan biyya kana keessa baay'ee baroota 1960 kaasee gaaffin sabaa ture. Uummanni biyya kanaa biyyi kun nu hundaaf fakkaattu gaaffii qabna afaan keenya aadaan keenya eenyummaan keenya kabajamuu qaba. Biyyi nu fakkaatu ta'uu qabdi. Hunda keenya fakkaachuu qabdi. Ofii keenya fobbachuu qabna. Gaaffii seera qabeessa ta'ee waggoota baay'eedhaan namoonni baay'ee irratti qabsaa'anii ijaaramanii turan jechuudha. Kun riil waan lafarra jiru. TPLF'n kana garuu akka instrumentii itti fayyadamu. Isa kana gaaffii kana heerri mootummaa deebisuuf yaalii gaggeessira. Sabni kamiyyuu akka of bulchu, afaan saboota kamiyyuu akka beekamtummaa argate jechuudha. Isaan garuu kana garamitti jijjiiranii gara instrumentii of isaaniitti divide in the role waan jedhamu sana. Qoqqoodanii bulchuutti jijjiiran. Maaliif mirgi sabaaf sablammi hunda yoo kabajame aangoo wal qixa hiratutu dhufa. Murni TPLF aangoo xiqqoo fudhachuun dirqama isaaniidha. Murna xiqqoodha waan ta'eef. Gareen paartisan keessa jiru jechuudha. Kanaaf sun isaanii waan hin taaneef qoqqoodanii bulchuutti fayyadaman. Sabaaf sablammoota adda addaa gidduu wal jibbiinsi akka uumamu, wal shakkiin akka uumamu. Even ofuma isaaniitti itti yaadanii waan godhan fakkaata. Uummanni Tigraay warra kaanirra wayyaadha. Uummanni Tigraay mirga gaarii argateera amma. Wantoota amma jennu kan hunda isaanii propaganda isaanii keessa kan turedha jechuudha. Kanaafuu ofii isaaniitti yaadanii kan godhan waan ta'eef akka waliigalaatti akka Itoophiyaatti olaalle garuu Itoophiyaa keessa sabaaf sablammoonni biyya kanaa harraamita wajjin jiraachuu jalqabe yeroo dheeraaf wajjin jiraate. Mootummaa baay'ee adda isaan qoodee ati gaariidha ati kanarra sanyii fooyyaadha ati immoo akkanaati osoo jedhee jirullee uummanni biyya kanaa garuu ol kabajee wajjin jiraachaa ture. Dhimma mootummaa dhaliise. Wal jaalalees, wal lolaas, wal araarsaas, walitti bu'ee aadaa ittiin immoo walitti bu'iinsa isaa araarfatu qaba. Waliif fuudhaa,
wala jiisam ulin turechu kanafu adan suni harra tifellefin wanufef tuqamu qabale yadu kanafu mata tigray bifa garagaratin biya kenya kesa jiratan ejiti lalu qam amaskanu namoni siyasa ojitan injiran jumiti bakka dadda tani ergama munna tifellefe fudhatani asochan sawo namoni jiratu dandam sangun siran yesu gama siran ummani tigray garu akka ummatatit munna tifellefe isitu ummani akka ummatatit aba siyasa tokko jelo qofa ireru dandam injiratus abni siyasa jalata manjiratu danda jiba manjiratu danda ummani jela irira kan membra jela irira wantef ummata munna siyasa ti orjini wolit gurmesu kesatummo ummata tigray balla biye kana yarut ummata kan wojinu urqita yero garagarat danga biye kana ye guraf waran irati gaggefa madure munna ti pellefi kashalabbe qabenya motumma fi qabenya biya hate biya lat gurojini ወልት ቅንዴ ሱዳን እጀሳኒት ይላሉ በርባች ሳሚት ይደያል ካናፉ አዳ ዱራንቱር ወልት ቡኑስ ወልት ቡን ዘገኘ ቢፋ አዳ ከኛቲን ይከቻ ኡማና ኮማታቲት አዳ ቀቡን ቡሉ ቀባ ኡማታ ትግራይ ኡማታ ብራትን አደባስ ነው ይላሉ ቀምናት ይደያል ቶለ ተኤ ከነራ ሆገንቶኒ ሃር አጅራንስቴ ገራፉ ለድራቲፍ ቢየቲ ከናፉ ለተን ግን ቢየቲ ከናፉ ቡልቹ ፎጀ ቻጅረን ማል ድራብረቱ ጀቱ waan kana kuma ndura tuttuqu egale rakuna kana nukunnam siyaasa gamtukke urdufura kan kay siyaasa gamtukke eseno kana mangeenyechu gari tokko fudanne waan barbaannu bicha fudanne waan biraa dhiisinde deemun eseno kana mangee tipillefin gar aangoo togaru biyya kana keessatt dargi tipillef ko baanko fisne motumman dargi nuufintaani ummata keenya dargaggoota keenya fixee waraanatti fixee diinagdeen keenya gadi bu'ee nurraa kufuu qabadhe ummanni waan barbaadeef fillannoo ta'ee dhufe gaafa isaan mootummaa dhufan ummanni biyya kanaa dimokiraasii barbaada walqixxummaa barbaada hunduu akka qabeenya biyya kanaa gumaachetti akka dandeettii biyya kanaa gumaachetti akka lafa bal'ina isaatti keessatti of arguu barbaada tibillee fi kana gochuu hin dandeenye gamtukkee wanna barbaadu bichaan ofii bichaa ummata kan achi darbatee deeme jechuudha kanaafu siyaasni gamtokkee siyaasni walarcaasanii deemu isaan akka nama geenye TPLF sirriitti nu barsiise TPLF bichaa miti warri kana dura darbanis inni guddaan dura immoo kaasee darbe irra deebi'aa seenarraa barachuu dadhabuun TPLF irraa ammas waa bakka barannu filannoo guddaa qaban ture warri TPLF seenarraa barachuu dadhaban filannoo baay'ee qabu waraanatti osoo hin deemin biyya kana keessatti amala mariitin dubbii osoo hiikanii siyaasa ga'umsa qabu goota 27 biyya kana bulchan sekuuritii biyya kanaa bulchan humna waraanaa biyya kanaa bulchan dhimma alaa biyya kanaa hoogganan waan ta'eef warroota siyaasa amma jiran kana siyaasa hoogganan amma jiran kana caalaa muuxannoo qabu achi keessa taa'anii marii gaggeessanii siyaasa isaaniif ta'u boota fudhachuu hin danda'utu garuu seenarraa waan barachuu hin dandeenyeef seenumarra waan deemneef daayinaamiksii waan hin hubanneef akkasitti dhuman kanaafu wantoota akkasii irraa baranna jechuudha seera irraa barachuu akka qabnu irraa baranna daayinaamiksi wajjin deemu haala siyaasa yeroo wajjin deemu baay'ee barbaachisaa akka ta'e isaan irraa baranna inkiluusiivinas waan jedhamu siyaasni hirmaachisa hin taane qaama adda addaan hirmaachisni akkamitti deeggame maaliif TPLF waggoota 27 biyya kana bulchaa turte biyya kana kan bulchite garuu wantoota koortaan of hubichaadha kophaatti hoogganti. Sekuuritiin biyya kanaa makalakaa biyya kanaa dhimma alaa biyya kanaa immigireeshinii biyya kanaa wantoota koortaan ofumaa qobaatti qobaatti namoonni kaan irratti hirmaan kanaafuu gaafa rukutamu akkuma jirutti dhaggamanii ba'an jechuudha inkiluusiivinasiin osoo jiraate garuu isaanis akkanatti badanu nama koo hammatanii biyyi kun bakka tokkotti namoonni hundu itti hirmaate ta'e biyyi kunis akkanatti raafamu al tokkotti jechuudha kanaafuu inkiluusiivinasiin baay'ee barbaachisaadha gaagaa amma isaanirra geekunu hinirrata ture. Walitti makamee namni too jiraate gaagamni amma isaan irra gahame kunis hinirrataa namni isaan gorsa ture inni sadaffaa arfaffaan institushinii dhaabuu dadhabuun seenaan keenya kan badoo akkasitti namni tokko akka nama dhuunfaatti kormee ta'uu danda'a kormee hanta goruu amma yeroo ta'e warri amma jiru biyya hoogganus warri boruu biyya hoogganuudhaaf fedhii qabus isaan kan kana baay'ee barachuu qaba daayinaamiksii wajjin deemu qaba haala yeroo wajjiniin. Siyaasni hin jijjiirama waan amma dura asii kaasee TPLF bara dargii keessa haalli siyaasa biyya kanaa jiru haalli siyaasa addunyaa jiru hubannoon namaa jiru har'a gargaaru.
Abu namni gaafa masqalaa gurraaduu nurumaayyoo kaa jedha akkuma jedhan akkasumatti deebi'an uggaasaan jedhan maal ta'an guyyaa lama muraasa keessatti mo'ama. Kanaafuu daayinaamiksii siyaasaa wajjin hin deemuun baay'ee barbaachisaa akka ta'e namoonni siyaasaa baay'een irraa baratu dhiyaata. Tole gargaaraa Piroofeesar Shimallis Haayiluu gaaffii isa dhumaa fuula duraatti maal ta'uu qaba tokkummaa biyya kanaa ijaaruudhaaf mootummaan ummatni akkasumas hayyoonni maal gumaachuu danda'u? Gara fuulduraatti akka biyyaatti biyya Itoophiyaa biyya seenaa dheeraa qabdu. Haa ta'u malee garuu seenaa dheeraa kana keessatti biyyi kun ijaaramtee hin dhumne. State building waan jennu jechuudha. State formation hin dhumeera. Biyya Itoophiyaa jedhamtu jirti. Garuu uummanni biyya Itoophiyaa keessa jiru kun hundisaa akka Itoophiyaatti dhaaba walii galaa state. This is my state. Waan jedhu ijaaramuu qaba. Kanaafuu wanni guddaan amma nurraa eegamu state building ta'uu qaba mana Itoophiyaa. State building maal? Biyya kana keessatti uummanni Itoophiyaa hundi kan itti amanan institushinii Itoophiyaa ijaaruudha. Mallattoo Itoophiyaa ijaaruudha. Itoophiyaan eenyu yoo jettu tokkoffaan Itoophiyaan kan ittiin beekamtu mallattoodha. Biyya Ameerikaa yoo jettu mallattoo Ameerikaa baay'eetu jira. Bandiraa yookaan immoo alaabaa nama Ameerikaa jira. Pentagon humna waraanaa Ameerikaa jira. Sekuritiin Ameerikaa jira. Isaan kun simboolidha. Mallattoodha. Ameerikaan uummanni Ameerikaa alaabaa isaan irratti walii galu dhume jechuudha. Simboolii akkanaa kana finnee hin qabnu baay'ee jiraamu. Itoophiyaan eenyutti namni hunduu hiika garaagaraa kenna. Tokko tokko irraa kaan hir'isee wal hima. Kanaafuu isaan akkasii simboolni akkasii dhumuu qabu. Inni guddaan garuu state building institutionidha. Biyya tokko biyya kan godhu dhaabbata biyyaati. Fakkeenya sammuu kan Ameerikaa irratti ka'e oolaa haalli Tiraamp itti deemaa ture waggoota shanan rafan darban kan nama Ameerikaa madaaluu miti. Nama Ameerikaa keessatti uumame illee fakkaatu. Baay'ee waan balaa hojjechaa jira. Garuu Ameerikaan institutionii mataa ishee kan qabduuf. Humni waraanaa Ameerikaa, sekuriitiin Ameerikaa, poolisiin Ameerikaa, manni murtii, koongiraansiin jajjaboo waan ta'aniif amma fedhe ootaala illee hin darbu sarara hin darbu. Sararuma san keessatti yeroo darbe kan amma kudeetta gaggeesse amma sammuu kana adabuudhaaf qophii irra jiru. Institushiniidha jechuudha. Kanaafuu state building kana uummata Itoophiyaa hunda ija tokkoon kan ilaalu, uummata Itoophiyaa hunda kan tajaajilu humna waraanaa barbaachisa. Sirriitti ijaaramu qabu. Sekuriitii barbaachisa. Mootummaa dhufee wajjin hin deemu osoo hin taane dhaabbataadhaan uummata Itoophiyaa an tajaajilu, dhaabbataadhaan uummata Itoophiyaa wajjin turu, walqixxummaadhaan an tajaajilu humna sekuriitii barbaachisa jechuudha. Poolisii barbaachisa. Mana murtii barbaachisa. Manni bakka itti haqa argatu, haqa mootummaa irraa osoo hin taane dhaabbata irraa argatu. Haqa waliigalaa hundaaf walqixa kan kennuu danda'u dhaabbata mana murtii, booddee filannoo, mirga dhala namaa isaan kun state institutionidha. Mootummaan dhufee asuma keessa hojjetee baha. Pentagoniin hin jijjiiramu amma Ameerikaa irratti. Sekuriitiin Ameerikaa namni kamiyyuu hin tokko. Hooggantoota dhufee namni dhufee haaraa dhufee hooggantoota isaaf ta'u achirratti muudaa kan isaan hojjetan sekuriitii yookaan immoo nageenya Ameerikaa fi uummata Ameerikaa eegsisu. Pirezidaantiin hin deemaa, ammiraan dhufaa isaan achuma jiru. Poolisiin isaan. Wanta akkasii ijaaramuu qaba jechuudha Itoophiyaa keessatti. Kana ijaaruudhaaf maaltu nu barbaachisa? Waan dura siin jedhe seenaa keenya irra deebinee ilaaluu qabna. Maal irratti kufnee maal irratti baane? Riilii Itoophiyaa keessatti olaalle namni baay'een seenaa irratti wal lola. Garuu isuma irratti wal lolu sanirraa hin baranne. Kaleessa dogongora kaleessa dogongora irraa hin baranne. Isarraa sirriitti deebinee barachuu qabna. Lammaffaa aadaa siyaasa keenya jijjiiruudha. State building dhaabbilee akkanaa kana ijaaruudhaaf aadaan siyaasa keenya jijjiiramuu qaba. Aadaan siyaasa keenya awtoritaatiifidha. Gubbaarraa gadi aangoon sadarka keenyan hundumtuu achuma jira. The strong man ruling. Kanaafuu aadaa isu jijjiiramuu qaba. Aadaa wal dhaggeeffachuu jiraachuu qaba. Give and take. Akkan dura siin jedhe warri adda bilisa baasaa uummata Tigraay keessa turan kun xinnuma ishee otoo kennanii siyaasa keessatti xinnuma ishee sagartaa isa otoo godhanii siyaasa biyya kanaa keessatti itti fufiinsaan biyya kan influence godhanii turuudhaaf namoota hundumaa kaan hidhamanii kaan lubbuun darbe kun biyya kana influence godhanii turuu carraa baay'ee qaban turu. Garuu give and take itti namannu yookaan hunda argachuu yookaan hunda dhabuudha.
kanaafuu siyaasa aadaa siyaasa akkasii san jijjiiruu qabna jechuudha. Give and take jiraachuu qabna. Biyya sabaaf sablammii baay'ee qabdu, fedhiin siyaasaa hedduun jiru, amantaan garaagaraa, ilaalchi garaagaraa namoota baay'ee barataniifi namoota waan baranne, namoota qonnarratti bobba'anii biizinasirratti bobba'anii ilaalcha fi adeemsa garaagaraa qabu waan ta'eef isa kana kompiroomaayizan godhu yookaan immoo isa kana kan wal taasisu, kan wal danda'u give and take kennanii fudhachuu amala akkasii biyya kana keessatti seeraan baratamuu qaba jechuudha. Kanaaf akka walii galaatti maal ta'a jechuudha siyaasni gamtokkee dhaabbachuu qaba. Namni kamiyyuu fedhiisaa rifleektii godhee isa keessaa akka dandeettii fi akka fuudhee dhufetti siyaasa keessatti huugeetu waan jedhamu sirriitti appilaayii gochuu. Eenyutu maal akkamitti yooma argachuu qaba. Kuni sirriidhaan saayinsii isaatiin hojjetamee olafa kaa'ame waan ammas hin jedhe isteet biildingi yookaan immoo ijaarsi biyyaa hin dhumaa. Ijaarsi biyyaa dhumnaan mootummaan karaa biyyatti ijaare irratti walii galle. Ijaarsi biyyaa gaafa dhume maaltu dhufa seeti? Heera mootummaa amma irratti walii galle kanatu irratti walii galle. Ijaarsi biyyaa kan dhumuu isaanii COVID hin tennaa jechuudha. Walii galteedha. Dhaabbilee akkanaatti ijaarrannaa, fedhii akkanaa qabnaa, fedhiilee walitti dhufuu, fedhii walitti dhufan kun dhaabbilee akkanaa uumuu, dhaabbileen akkanaa uumamee akka lammiititti nuyi mirga kana qabna. Mootummaan nuyi ijaarru immoo mirga akkanaa qaba, dirqama akkanaa qaba. Nuyi immoo mootummaadhaaf dirqama akkanaa qabna jedhanii lafa gaama heera mootummaa irratti walii galta jechuudha. Inni dhuma hunda kanaa isteet biildingii irratti dhumu heera mootummaa hundi irratti walii gale. Heera mootummaa qabna amma garuu hundi irratti walii galee miti. Heera mootummaa hundi irratti walii galee ijaarra. San booda mootummaan dhufee walitti dhukaas hin jiru jechuudha. Heera mootummaa sana koovinantii lafa keenyarra mootummaan keenyan akkanaati nuyi lammiin Itoophiyaa isaan kana inni lafa keecha san booda mootummaan dhufu mootummaa hunda galeessaa fi heera mootummaa san kabajeta jechuudha. Kanaafuu isarratti hojjechuudha kan nu barbaachisu isteet biildingii xumuruun baay'ee barbaachisaadha jedhee yaada. Tole galatoomaa baay'ee gargaara piroofeesara saayinsii siyaasaa Shimallis Haayiluu istuudiyoo keenyatti argamtanii nu faana waan dabarsitaniif hedduu siin galateeffanna. Isinis baay'ee galatoomaa waan naaf jirtaniif. Kabajamtoota daawwattoota Piraayim Miidiyaa har'a kan irratti xiyyeeffatee mootummaan federaalaa olaantummaa seeraa fudhachaa jiru irratti ture. Kan hanga ammaa asiin faana ture Natsaannat Jamaal torbeen boodee mabiraatiin walitti deebina. Nagaatti.